Isaan immoo habibbi isaan nyaate rifeensa isaanii kan caacca'e maaltu si'a masaara fuudhe birrii fuudhe naan jedha kophaatti na argatan kana gubbaa masaara na dhaabe amma immoo mootummaa maaliifi eessa geenya biyya dhalanne eessa geenya baddaan nu danda'a bira baa gadi fixaa han jedhan maaliif nu fixaa maal balleessi keenya duguuganii dhaqan malee biyyi keenya dhaqeetoo biyya isaaniititti Hingga aku tak kau sudah balan numarati hambu mal tanet mal gonet butuh tu kenyalle malaja kenyalle halbe kenyalle asha kenyalle nurafu katali numanasani tukuma mammo barhati nyanna jenne amma gafa dunuti tinjolo tetenya barhati tetu kaljes hori kenya Garabater kara jalan fani masara atau walirang putih lupu dah kanin ante putar kabe asmati nutur atu ani gua tarar rainna kat nah hafala jette kase coba habis dakan sate kapate malo ini mangkisi numbe kui dubarti iran jan dole ranjen rabbun umenuis wa akanan mu amma suwa ko mati bukanna ko nan kam Atienyu maqaan kee? Ainaalem eenyu? Solomoon eenyu? Abbaa keedhaa kan du'e akkamitti hidhaateen? Yoom ajjeesan? Gaafa soma. Gaafa mama. Hayyee. Eenyu olee? Eenyu olee? Hangafa keedhaan obboleessi kee? Obbolaadhaatin? Boleh jadi sini tu kita tu bawa erai. Tinggal era. Timur tidak kan? Toko jirai. Toko boleh sih toko jirai. Kami mau mana sekarang? Kata kecil mau alma. Adunan ya sengaja muti hiracha nana casde mukarra senani habidda mana torbatina kan? Mana torbat sangkesat hindakon roon mutu tadam. Oti endi mek. Isaan immoo habiddi isaan nyaate rifeensa isaanii hancaaca'e maaltu si'aaf masaara fuudhe birrii fuudhe naan jedhan kophaatti na argatanii kana gubbaa masaara na dhaabe amma immoo mootummaa maaliifi eessa geenya biyya dhalanne eessa geenya baddaan nu danda'a birabaa gadi fixaa han jedhan maaliif nu fixaa maal balleessin keenya duguuganii dhaqan malee biyyi keenya dhaqeetoo biyya isaaniititti Hindakota kau fudan balan numarati hambu mal ta'anet mal gonet bututu kenyalle marasha kenyalle halbe kenyalle arki masha kenyalle nurra fudatani numannasani duguma mammo barhati nyanna jennet amma gafa dunutit hinjollo tetenya barhati teskis daljes hori kenya darabat ergis kara jala dufani Masara atau walirang kutin lubu dah kanin hante futat tabe asmati nuduru adu ani gotara rainagat na hafala tajette kase boba abidda kan sati darbate malo ini mangkisti numbeku kani numbeku i dubarti da iran jen jolle dan jen rabbitun umenuis waka kanan nu amma suwa kumati buhan najir Humnang kam, ayat isan matafam, wani ada isan matafam, nui yung pangkani miti, kales semau matihan top kai kino, asiga di tikis anjare cabe jira, nui mal balle sini wasar biu enem bed, wasar binam nu walalin ju, hintum nama hayimi hotane, urumo hotane hinduna. Wani mo bota nu tagodan kwa badan mu fudata
galaa jedhani girabaa gadi finneedhanii halkan tokko nu bulchaniire nun bulchan asumatti mootummaan nu haa fixu maal balleessin battaluma maal qaba boota nutti godha hoo saba ta'e malee boota nutti godha dhuma hoo jedhe bakkuma jirru kanatti nu haa fixa kino mana torba keessatti hafe nanii kannaan jedhu habiddina nyaate habiddina nyaatara kino beekan ujuma dee hafe haadha waatiyyoonii qaba qotiyyoonii qabennaan birrii fuudhu masaara fuudhu eessa hin fuudhu barabbaradhu itti qabsiisaniiru eessan barabbaratan gidi alarte ajjeeside na ajjeeside maalo haadha keenya dee kanarra na fuuqqolcha kino beekan kino gaashanis jira mikoonis jira soba otan kino jira hundumtu horii sanin baasadee odoon du'e kan badaniiru gibbii torba keessatti mana torba keessatti anumataaf wannan baase duus nan du'a duuti lama jira ergaan beela'ee du'e gosta kiyyaa'u du'e biyyaa wajjin jiraadha dheedhin malee bakka ormi dhaqu hinuma dhaqu maal balleessine maaluma baddalleere duraasila walumaan jirra walumaan gabaa ol walumaan sargii ol walumaan gabaa tokko ol diina biyya mootummaa nu dadhabeera hiyyeessin danda'a oromoon hin danda'ayi qota bulaanis halbeehu kachafate nyaachuyyuu hin beeku qota malee qonna malee eenyu han tamaare nyaataan isaan qotan araashidhataan araashi hin fe'atan harree jaajaa fe'atanii waatiyyoo irraa haftee nam tokko waatiyyoo sadi irraa haftee duute haadharraa fudhatanii rima akobaa harroota kobaa hindaaqoon keessatti dhuman boota nutti godha hoo saba ta'e malee boota nutti godha dhuma hoo jedhe bakkuma jirru kanatti nu haa fixa kino mana torba keessatti hafe nanii kannaan jedhu habiddina nyaate habiddina nyaatara kino beekan ujuma dee hafe haadha waatiyyoonii qaba qotiyyoonii qabennaan birrii fuudhu masaara fuudhu eessa hin fuudhu barabbaradhu itti qabsiisaniiru eessan barabbaratan gidi alarte ajjeeside na ajjeeside maalo haadha keenya dee kanarra na fuuqqolcha kino beekan kino gaashanis jira mikoonis jira soba otan kino jira hundumtu horii sanin baasadee odoon du'e kan badaniiru gibbii torba keessatti mana torba keessatti anumataaf wannan baase duus nan du'a duuti lama jira ergaan beela'ee du'e gosta kiyyaa'u du'e biyyaa wajjin jiraadha dheedhin malee bakka ormi dhaqu hinuma dhaqu isaan immoo habiddi isaan nyaate rifeensa isaanii hancaaca'e maaltu si hafe masaara fuudhu birrii fuudhu naan jedhan kophaatti na argatanii kana gubbaa masaara na dhaabe amma immoo mootummaa maaliifi eessa geenya biyya dhalanne eessa geenya baddaan nu danda'a girabaa gadi fixaa han jedhan maaliif nu fixaa maal balleessin keenya duguuganii dhaqan malee biyyi keenya dhaqeetoo biyya isaaniititti hindaaqota kaa'u fudhan balaan numa irratti hambu maal ta'anet maal goonet bututtuu keenyallee maarashaa keenyallee halbee keenyallee carqii maashashaa keenyallee nurraa fudhatanii nu mannassanii dhuguma amma immoo barahaatti hin nyaanna jennee hamma gaafa duunuti hin joollota teenya barahaatti dheeskis galjees horii keenya darabaatti ergis karaa jalaa dhufanii masaara odoo walirraan kutin lubbuudha kaan hin dheefu han dheefu dadhabe asumatti nu duraa du'anii gootararra innaa gattu naa hafaa laata jette kaasee boba'aa abiddaa keessatti darbatee maaloo eenyu mangistiin nun beeku kani nun beeku dubartiidha dhiira hin jenne ijoolleedha hin jenne rabbitu nu uume nuyis waaqa kanan nu uume ammas waaqumatti buhannaa jira humna hin qabne. Attam jirtan? Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessanii karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaanan kutee gara keessan jarana
warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii kiyya quba isiniin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaarratti ta'eechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolam. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolam. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolam. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jiran. Ani gara keessa waan takkaaf hinnu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takkarra jiru. Meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun maal lagaan jira kun argaan jiraame haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jiraame jaallan kiyya ni jaalala keessantu na fide elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu na fide isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan jaran wallooti murmarraa kutanii gatan ilmo Oromoodha mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon waloo waallachuullee dadhabe kunoo asiiti gandaan kee darbee dhufe kana abbaaf ilmoo wal biratti ajjeetanii ilma waliin maranii boollatti gatan maal jirraa jarana jirraa jirru jaran keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru an homaallee isiniin jechuu hin danda'u biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladhaaf bakka ala lafa kiyyatu fagoodha dhiigni kiyya dhiiga keessan waamoo isinii gochuu hin danda'u daakuu tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu karaa kamin isinii fida karaa isinitti cuban eessaan isinii fidu gaaratti galchanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchanu eessaan isinii fidu Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa maal taane reechi rabbis nu gate namnis nu gate bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran walii keenyaaf illee kennuu dadhabne amma hajaata akkan isinitti maddaan jabaadhaa harkan kennina rabbis waliin haa ta'u dhugaan keessan sinaa tiksitu oolchee sinaa bulchu harki hamtuu kana rabbi sinirraa kaasu lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a hamtuu keessan rabbi sinirraa kaasu biyya keessan irra bilisummaan jiraadha kana malee maalan qabare yoo karaan banamte anatu dhufu kanaan tumamtu kanaan tumamtu elaa ummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata ummanni Oromoo kana qaba waa jiru lafa dheeraa taane haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii booda Nura mana nuna esa daina. biyya abbaa keenya irratti galtuu taane biyya abbaa keenya irratti kadhattuu taane biyya abbaa keenya irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Ankeessaati jaarsi guleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaasaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun booy sheekichan beekon garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaan haa jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu. Rabbi isinitti amantan tokkichi sun himee eegee isinaa galchu. Nuti kaawwanni keessa jirru Jooraan maa agartan kanas dishqaa achirratti xamadanii amaarri dhufee raawwateennaa nurratti dhukaasee. Erga ol jettee tennee nuti yaadutti kaaneyyuu lafatti gale. Kana hundumaa kan godhe biyya sana kan gaggeessu dhibu. Ilmaanni duddarraa galagalchuu isaaniiti. Dhaamsannaa. Ilmaanni lafa kanaadhaa. Isa inni abbaa kee faadha kee nyaate diina keetii itti galagalee cabsadhuuti. Uummata kee itti galagalee liqimsi. Abbaa kee faadha kee itti galagalee liqimsi. Kana caalaa hoomaayyuu jiru. Ulfaadha. Ati eenyu maqaan kee? Ainaalem eenyu? Salomoon eenyu?
Abbaa keedhaa kan du'e akkamitti hidhaateen yoom ajjeesan? Gaafa sama. Huh? Gaafa mama. Ayyee. Eenyu olee? Eenyu olee? Ilma isaa. Boyne. Abbaa dhafee ilma. Hangafa keedhaan obboleessi kee? Anuma gafa isaati. Obbolaadhaaf? Obboleeyyan ishii tokkichi sun bobba'eera. Galeera. Timirtii dhaqee. Tokko jiraayi. Kaan immoo manatti hafuudhaa. Tokkichi immoo aluma haxxee jira miti. Kaan immoo haadha fi mucaan. Tokko immoo asitti timirtii dhaqeera. Abbaa isheedhaa kan namni lama moo nama sadii ta'uu waaleedha? Abbaa ishee. Isaan manumatti awwaala. Isaan lachuu booluma tokko. Ilmaaf abbaa kun gaayyoon? Amma loonuma amma baqannee dhumne gannee dhumne kana qaba. Manumatti erga jeesan manumatti dhiisan manumatti bakkee raggatan immoo manuma isaatti keessatti dhiisan. Hatteetu duma jalaa kaatee. Dhiis. Boyne itti suuraa sana godhuunti. Nammee qasin bulaan kee ta'e harmee kee ta'e. Nammee qataatanii addana jettu isin. As fira bira jirtanii? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ilman orma Oromo. Oromo sitam buat. Annaman itti bu'a qabu nyaadhee garaan qabu yaa ilma kaa. Nyaachisee tayyaaddee tee garaa si kuusa jeenna biraa deeme. Yaa ilmaana yaa kunoo hirkadhee tantaa garaa nyaadhee garaan qabu yaa ilmaan kaa. Kunoo akkattiin hirkadhee taa'uun alaala maqaan kiyya ilma Abdallaa Sambilliiti. Yaa abbaati yaa ilma kiyya natti jabaadha yaa ilmaan ormaa. Yaa ilmaan ormaa ilmaan ormaa sina waammadha ilmaan ormaa yaa ilmaan ormittiidha ilma ormittiin dahattee ummatte. Yaa korma kiyya raafan isin eeggadha raafan isin dahadhe yaa ilmaan kiyya natti isin dahe. Yaa ilma kiyya natti laafina ilmaan maqaan kiyya ilma Abdallaa Sambilliiti. Yaa ilma kiyya mee maqaa kiyya biyya kadhana baradhaadha ilma kiyya. Yaa ilma kaa daraamaana amaanata ilma. Jirma miidiyaa qabnee ka waan kana gabaasu kaminni. Hin argine bar. Oommanni illee kunoo kama ijoollee ta'ee jechuudha erga Jawaar keessaa hilamee ka'ee bahee oommanni illee hanquma hin qabu. Hin jiru jechuudha. Oommanni Haacaaluu Hundeessaatiin waliin qeleeggalee jechuudha. Miidiyaan Oromoon qabdu tokko isaayyuu hin jiru. Jawaar waan takka gabbahee barreesse Jawaar waan takka dubbate waan balaan achi ol kaatu silaayyuu ani hin beeku. Malee gaddumaa miti kan Jawaariin akkasi miidiyaa nafarsaa ture jechuudha. Amma immoo kunuu kaleessa kanatti ta'amaa jechuudha. Rubummaan isaanii fayyadamuudhaan waan dubbatu wayituu qabu wallaahi. Keessattuu waan uummata salaane rabbiin isiniif haa dubbatu. Wallahi waan keessan rabbiin bichaan haa dubbatu. Uummanni kan isinirraa dubbatuuf kan isinirraa haasa'ullee guyyaa sadii isinii waliin isinirraa haasa'aa. Rabbi waan bichaan isinii haa dubbatu baay'ee keessa.
mootummaa irraa gaafiin argaman tokko hin jiru. Mootummaan gaafiin dhiyeesse tokko isaa hin jiru. Osoo bara ormi bulchuusan taateeti ormatu akkana godhee ormatu akkana nu godhaa jira. Ormatu waan kana nurraan ta'aa jira. Ormatu yoo nu ajjeesaa jira jedhanii ormatti achi qabanii gadhiisan. Gaafa kan keetii kana hoo maal jettu? Si dhibaa bara. Gaafa mootummaa latiin itti laffaatee biyyatti jissitee irratti fannifamtee waamee qarra godhamtee irra koolaafamtee harkaan qarra dhabdee ija irra dhabdee qeenxoo irra seentee fincaansi obaasanii haayilaandiin qaama saalaa kan kee irratti hidhamee jedhe aangoo irra jiru ilmi namaa akkanatti qalamu ilmi namaa kun irratti dalagamu maal jetta? Biyyaati dhattee gaafattee shaniidha sin jedha mootummaanis. Maaliif abjuun mootummaa biyyaati mootummaa naannoo Oromiyaatiif mootummaa biyya bulchaa jirullee abjuun isaanii maaliif shaneedha? Abjuun isaanii as keessa jirtu beekta. Shanee bakka shanee akkam goonaa? Shanee maal goonaa bakka abjuun isaanii as keessa jirtu san qofa. Abjuu biraa hin qaban. Mali sini ya gama tanggung kiam malak kedubbat usunde ko wallahi narka badabet. So dubbat narka badana. Rabbum tibichana sini ya dubbat. Yo rabbi dubbate malee tanamaa bira tarteerti natti fakkaata ayti. Wallahi. Warri miidiyaa irraa wacuu akkuma miidiyaatti ilaallamee akkuma miidiyaatti tuffatamee akkuma miidiyaatti qaaqamee akkuma miidiyaatti taasifamee akkasuma cadhifama. Oromoon osoo galchiteeti osoo baasteeti Jawar Muhammad mana hidhaati baasti. Jawar illee bar mootummaan oolmaa oofee gad oofee qaama isaa irraa fixee fiizikaala irraa fixee godhee bar Jawar siyaasaa dhiise jedhan malee Jawar maal irratti akka siyaasaa dhiise maal akka godhaaru namni tokko beeku hin jiru. Waa malee miti